Akka seenanii keessa dubbadhan obsa dandeessaa yoo narra dawwalanii deemaa deebi'aa usme. Qoy qoy Mee rakkoo miti, dhageeffadhu. Mee amma fakkeenyaaf dhalaan gariin, dhageeffadhu. Dhalaan gariin amma yeroo ati gaafa bishaan kana akka malee gajjita. Maaliif akkasi keessaa jiga, qoy? Nuti amma dhalaan takka takka sarmaata irraa turtuu jira si jedhee, sarmaata nama takka mata lamafaa irraa turte amma ijaazaa faa gisee guutan isin amma irraa turtee jirti. Laakiin wanni qubaan ofirraa baasan san beeytaa, hedduu namarraa yaa'u sii galee, hedduu sirraa hin dhufu wanni quba fissuuqan san kan harkeen jira, beeytaa. Okay. Wanti walii qabamee jiraame, ati imma dhayiteetuma yaadumaan har'a kana saluufin deema jetteetuma kaa dhayitee keessatti horuuf goota. Ganaa nama qooshaa dha'u jira, bacaq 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 yaa. Qoy, amma fakkeenyaaf shamarran kana dhageeffadhu. Awwalatti yoo qubaa yeroo sirriitti muxxee kana sukkumanii, yoo muxxee kana sirriitti qubaan gubbara riite. Haya. Gubbara riituuf hin bareedame. Laa, gubbarraa miti, bakka qareessaa, bakka muxxichaa ni beektaa, muxxicha san qubaa abbaa lama fuuteeti akkana tuttuqxaaf laal. Muxxicha isaan sirriitti riite jechuudha. Muxxicha san harka tokkoon illee harma qaqqabattee, harka tokkoon illee muxxicha san riite. Hoggaa fi harkaan tuttuqxee turraa fidde, dhalaa harkaan hoggaa akkasitti tuttuqxee fi boo uu jette, dhalaan ni ijjiti. Irraa baay'achuu yoo. Deebitee ammallee karaa lammataati qunxurrootan haasilaa dhumu, tortorri isii keessaa gayyaa maali, tortora keessa maatu qunxurroo ta'e, haa qunxurroon tun kisaa sa'aabii qunxurroon teessan kisaa sa'a isa kaayina tortora keessa. Awwala keessaa jiisite jechuudha. San keessaa jiisitee booda lammata wayita isiin qulqulloo irraa xarayitee itti ol keessa. Dhiqattanii ammallee yoo feete dhiqadhu jettan, deemii dhiqattee haa dhuftu, maali isin ta'isi ganaa maariyatti jechuudha. Jalaa ol kaastee miila isiitirraa, mataa isiitiin, harma isiitiin, bakkuma addunyaa irraa bakka hin tuqne hin qabdu, harma walii qabi jettaan, harma hedduu sabda. Harma isii akkasii dura ciibsiteeti, harma akkasii isii walii qabde, qunxurroo hedduu ol keessa. Harmi hoogaa qunxurroon oowwitu walitti oowwiti jechuudha. Seelee iddoo tana ooftee ooftee ittiin afaan irra neexaaf tortora xaran waan san kaa. Maal soonni isaa? Arraabuun namatti tolaa? Qoy, amma shamarri gariin yoo afaaniin naa naqifaa jetti. Arraabuun sun namatti tolaa, sirriitti harma kanneen irratti faayoo naqxe? Inni akkasitti itti arraabi jettaan kan wal ta'uu qabdan siif jaartiin teetteetu romantic addaa ta'uu qabdan si galee, nama addaa jechuudha. Namni sarmaatu bicha bu'an baratu, beektaa? Yaa. Wanta qunxurroo kan ta'e xarafa kana jiru bakki bareedduu takka jira bar, qunxurroo tan mataa. Ee, mataan isaa kun hin lallaaba. Bareeda. Kan naanaatu kan fakkaatu takka gartee dachee arraabte achi achi akkasitti dhaabde. Wallaahi billaahi, ati bar Sabriina banni hin beeytaa, banni beeytaa, banni beeytaa. An nama akkasii kana osoo argadhe nama jannata gala addunyaa gubbaratti. Ati bar sirriitti Amma jiraan amma sharmuuxaan hajjaan birranii nama hin jiru dhage sharmuuxa. Anan si fedha, anan si fedha, anan si jedhe Sabriyyee, anan si fedha, dhugaa dubbachuu maali beeka namni akkasii waa mara beeku. Ani ijoollee Arsiitiin heerumaa fi hiyyeessaa dhufte, eenyu si sararaan jaanii si jedhee. Yes. Nuti jaalala inni kana dhage murtee kana faa sirriitti jaalannu, nu amma fakkeenyaaf murtii kana sirriitti jaalannu. Dhaggeeffadhu bara, amma hinaaffaa maaltu fida ni beektaa? Hinaaffaa maaltu fida? Ifii si saluu hin danda'u gisee kutee waama namni si salesa sii galee. Warri bar namni yeroo baay'ee namatti sala ati shaarmuxaadha si jedhu kun warra saluu hin dandeenye bar. Bar saluu hin danda'u, amma silaa si cuqqaalee si biraa deeme tumsa kun, atillee gisee inni dhufe isuma san malee ijaa gurra hin qabdu. Ijaa gurra hin qabdu sii galee. Hoggaa immoo si bobbocolee muxxee kana keessa bobbocolee muxxee bilaashii si waajjisee si biraa deeme, ati inni kunnaan akka bilaatiin barbaadadha, maaltu na rakke? Jaarsa kiyya ka gaafa dirree jala jiraatu. Amma dhageeffadhu, taanii miti, dhageeffadhu. Inni tokkoffaa dhageeffadhu, maali beektaa? Tokkoffaa irratti namni sirriitti osoo si salee atamu fakkeenya deemtee hin kennattu. Garuu yoo inni si saluu dadhabe sirrii jirta, ka biraatii kenni. Maaliif dhiirri tokko yoo sirrii si saluu hin dandeenye ka biraatii kenna. Eegalee, okay? Inni kan namaatu na rakke. Haa ifiif baran dhalaan ni aarti si galee, dhalaan bilaashumatti muxxee tan duraa jiisuu ni aarti si galee. Ani akka kiyyootaati ni aara. Na salee nan salle muxxee tiyya narraa jiite. Okay, atama dhageeffadhu, sanii miti, amma fakkeenyaaf dhiira sirriitti amma akkamitti si saluu barbaadamee, fakkeenyaaf harassoo ishee dhaabee si salu, nama duubaan gartee miila kee samitti dhaabee algarraan gara galchee miila kee lamaan gubbaa kana sirra taa'ee gubbaa kana agarsiisaa lufaa ba'e dandeessa akka. Dhaggeeffadhu, oggu takka isan na salaa, oggu takka naa sala. Gundurroo kaasee inni jala ciisaa, an gubbarraa hin gassala. Sittoo. Gubbaa gassaluu jalatta jechuudha. Okay. Afaan of saluu jalatta, amma fakkeenyaaf namni faa afaan faa saluu jalatta. Galee baay'een buqqee fi Ani gamaa gamanaa kan afaanii miti, dhaggeeffadhu, afaanii muxxee muchee luchee arisiitillee haasaranii irra hin taane, guyyaan nama fadii jenaa guutuu bichan barbaada. Fadii guutuu jechuun wayii wanti seete ati bara ati waa sii kennuu fi maallaqa sii kennuu fadii guutuun. Haasi masalu malee, ati fedhummaan kee si haa guutu malee barbaadu gurrallee na haasalu jetta. Gurraa miti, ija keessallee saluu qaba. Aboo, ati fixanii jiru qaba. Sabrii Mangisti, ani nama akkasii kana dhageeffadhu, dhuguma dubbachuuf sabrii anaaf si osoo rabbi waliin nu qabee jedhee nu osomaa wasa biyya arabaa kana keessa illee yoo ka jiraannu taate, osoo hin dalagatiin shurxaan qabdee biyya nu galchuu darbu. Ani akkana kana osoo rabbi Miti lubbuu, bara akkasii miti, bar saluu jechuun isaa 24 amma nama tokko tokko naan jaa booda. No. Oggu 10 si salaa, dhaggeeffadhu, oggu dhaggeeffadhu haa, oggu 10 si salaa, oggu 20 miti, oggu takka sala dhalaa saltee jechuun oggu takka amansiisuu qabda. Si galee? Akka isiin gisee ati alaa ol seente wayi sirraa rifattutti, si galee, sirraa rifachuu qabdi. Aboo, an dhageeffadhu, dhugaan sitti himna. Dhalaa meeqan na deesse, an dhugaa dubbachuu dhageeffadhu. Dhalaan amma marraa takka bara birtuu kana bira deemte sodaatti. Natti hin deebitu, mallaqa ofii achi teessee natti argiti. Si galee, sawwaaqa natti argiti. Mallaqa ofii bakka dalagaa teessee sawwaaqa natti argiti. Maaliif deebi'ee itti na ajjeefta jetti. Ni sodaatti mulu, bakka na rifatti wayi kana argiti. Ay, akkasi gaa, like dhalaan gisee, dhaggeeffadhu Usme, dhalaan jechu jaartii dandee gaafa fuute ati saltee jechu irraa dhoyte, gisee ati dhufte firrifatti, si sodaatti, si kabajji, bakka ati rabbii si seeti, si galee, hin dubbattu, ka duraan shakartuu naamusa harkatti, si galee, yoo ati saltee qobsite jechuudha. Yes, akkas taate, akkasi, yes. Yoo ati Amma laakiin dhageeffadhu. Dhaggeeffadhu Usme, dhadhii immoo si qunxuroo tana ogguma takka keessa ooftee tortora gajaayyaaftee itti dhiistee biraa kutti, isiillee maal sitti seeta? Isa kana saawgaa inni ol seera boo salameetillee hin jettee biraa deemtee, maal sari jettii, yoo feete bishaan fuularra neetii, yoo feete hin kabajju, inuma hin kabajju. Irri baay'een kaatu gariin akkatti itti jalaa rafte osuma ishee agartu. Ganama kaatee gana, dhaggeeffadhu, ganama isiin raftee maal jettee, yoo feete fatara nuuf fidii yookaan taan salamii deem karaa dalagaa keetti jettee jettee, si galee, raftee kaatee ja'a meeqa ol kaatee.